Waaqichi kan keeti, lafichis immoo kan keeti. Biyya lafaa wanta isa keessa guutes situ achi kaa'e. Macaafa faarfannaa 89:11. Maal labdeetu nagaafannaan siif dhiyeessa, Waaqaaf lafti hunduu keetii kitilleessa. Situ Yesuus na baafatee tarree warra du'aan keessa. Kanaaf Gooftaa galata koo faarfannaadhaan siif dhiyeessa. Kanaaf Gooftaa galata koo faarfannaadhaan siif dhiyeessa. Daandii dheeraa siidha deemee as ga'eera, bu'aa bayii kufaa ka'ii siin darbeera. Araara keef gargaarsa kee an argeera, galata kee hundaa darbee as ga'eera. Galata kee hundaa darbee as ga'eera. Haadhaaf abbaa fira hundaa anaaf caalta, akka mucaa mararteetti na ilaalta. Dadhabbii koo firriina koot na gargaarta, yemmuu ani si waammadhu naaf hawwatta. Yemmuu ani si waammadhu naaf hawwatta. Maal labdeetu nagaafannaan siif dhiyeessa, Waaqaaf lafti hunduu keetii kitilleessa. Situ Yesuus na baafatee tarree warra du'aan keessa. Kanaaf Gooftaa galata koo faarfannaadhaan siif dhiyeessa. Kanaaf Gooftaa galata koo faarfannaadhaan siif dhiyeessa. Galata kee Gooftaa Yesuus galata kee, ol waaqarraa gallaafarraa seenyu Gooftaa kan akka kee. Hin argine barbaadamee siin argamu fakkaataan kee, moo'ii Gooftaa bara baraan ajajamu kan maqaan kee. Moo'ii Gooftaa bara baraan ajajamu kan maqaan kee. Maal labdeetu nagaafannaan siif dhiyeessa, Waaqaaf lafti hunduu keetii kitilleessa. Situ Yesuus na baafatee tarree warra du'aan keessa. Kanaaf Gooftaa galata koo faarfannaadhaan siif dhiyeessa. Kanaaf Gooftaa galata koo faarfannaadhaan siif dhiyeessa. Warqeen meetii tun qabaadhee narraan feetu, jireenya koon siif dhiyeessa aarsaa gootu. Lafaan kufee liqinfamee na baafatee harka keetu. Kanaaf Gooftaa sin faarfadhaa natti tola maqaa keetu. Kanaaf Gooftaa sin faarfadhaa natti tola maqaa keetu. Maal labdeetu nagaafannaan siif dhiyeessa, Waaqaaf lafti hunduu keetii kitilleessa. Situ Yesuus na baafatee tarree warra du'aan keessa. Kanaaf Gooftaa galata koo faarfannaadhaan siif dhiyeessa. Kanaaf Gooftaa galata koo faarfannaadhaan siif dhiyeessa.